بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Egaa Rabbii keenya faarsinee, salaataa fi salaama nabiyyi keenya irratti buufne عليه الصلاة والسلام. Darsii keenya, darsii Ramadaana, darsii 19ffaadha amma jala qabna. Rabbiin khayri duniyaa aakhiraadha nu haa qunnamu. Darsiin 19ffaadha العشر الأواخر من رمضان, kurnyan boodaa Ramadaana keessaa jechu. Rabbiin xikmaa fi fadlii isaatiin gizeellee gizee tokkorra caalchise. Mawsima khayriidha, bakkii itti namni khayrii dalagatu, bakkii itti warri khayrii fedhu khayrii guddoo dalagatu gartanii keessatti argamsiise. San irraa ji'a Ramadaanaa ji'a biraa irra caalchise. Akkuma san ayyaama keessaa ayyaama عشر الأواخر ayyaama biraa irra caalchise, fadlii isaatii fi arjummaa isaatiin. Kanaafuuhuu gartanii mee عشر الأواخر iin tuni Rasuulli akkam keessatti dalaguu turanii, waan akkam keessatti nu dhaaman jechuu irraa gabaabsineetiin fudhanna. Rabbi nu haa laaffisu. فعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. عائشة نجت رضي الله عنها رسولك والآن تنتهن كخير التفتن انتهن كخير قدو دلقة انتهن واويت براهن دلقن عشر الأواخر إن كان كيسك دلقة انتهنيه جت عائشة رضي الله عنها. Haga wayta biraa caalaa futunanii Rasuulli khayrii dalagan jetti. Rasuulli gizee maraahuu khayrii ima dalaganii, waytiin isaan khayri irraa ta'an takkitti inuu hin jirtu. Keessattuu عشر الأواخر kana akkaan saamatan jette Aishaan رضي الله عنها. Akkuma san ammallee hin jetti Aishaan: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر, عشر الأواخر كيو سين رسول تهن, شد مئزره, marxoo isaanii hidhata ka jabeeffatan tahan. Namni waan jabduu takka yoo ka dalagu taate, marxoo isaa hidhata jabeeffata jedhan afaan kennaanu. وأحيا ليله, halkan isaaniillee ka jiraachisan tahan, halkan kana guutuu ka ibaadatti bulan tahan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. وأيقظ أهله, warra isaaniillee ka hirribaa kaasan tahaniihi jette Aisha رضي الله عنها. Hadiisa biraa keessattillee Rasuulli gartee tahan jetti: يخلط العشرين بصلاة ونوم. 20 duraa Ramadaana irraa hirribaa fi salaata walitti makanii gizee garii cibaadaa godhaa, gizee garii rafan. فإذا كان العشر شمر وشد المئزر. Yoo عشر الأواخر dhuftu ammoo Rasuulli marxifataniitiin akkaan itti jabaatanii itti ka'aniihi jette Aishaa رضي الله عنها. Ma'anaan Rasuulli halkan hin jiraachisan jechuudha. Halkan kana keessa wayta kaan Qur'aana qara'anii, wayta kaan zikrii Rabbi godhanii, wayta kaan salaata salaatanii, qalbii isaaniitilleen, arraba isaaniitilleen, qaama isaaniitilleen waa cufaanuu karaa Rabbii deebi'anii cibaadaa Rabbii godhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. ليلة القدر isii keessatti barbaaduuf jecha ta jedhaniitiin jiran: من قام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni ليلة القدر tana dhaabate, من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Nama ليلة القدر kana haala Rabbitti amanee waan Rabbi irraa argatu ka dhuga oomsu taheen, haala thawaaba isii Rabbi irratti ka hassabatu taheen, macsiyaa duraan dabarte cufaahu Rabbiin isaa araarama waan jedhanii jiraniif. Kanaafuu hoo halkan kana guutuu isaa wayta kaan Qur'aana qara'uun, wayta kaan salaata salaatuun, wayta kaan zikrii Rabbii godhuun, wayta kaan waan kanaaf qophaahuun, wayta kaan obboroo obboratuun, waa cufaan gartee ganocii ibaadarraa tahe maraahuu haga dandeettiitiin keessatti dalagatanii kanaan fixan fixan. Rasuulli عليه الصلاة والسلام halkan akka itti jiraachisan akkasi. Balbalti khayrii guddoodha. Namtichaan dandahe hin salaata, ka dadhabe gartee gaa Qur'aana qara'a, kasan hin dandahin zikrii godha. Akkuma dandaheen gartanii namni namuu waan dandahee dalagata halkan kana keessatti. Akkuma kana Aaishaan warra isaanii hin kaasanillee nuun jette. Warra isaanii khayrii guddoo tana Rasuulli haa saamataniif kaasan. Haa warri kiyyallee khayrii guddoo tana keessa na waliin haa shaaraku. Namni ganiimaa guddoo tokko takka yoo arge nama itti yaama, duniyaa tanartuu waan bu'aa qabu tokko. Kanaafuuhu Rasuulli warra isaaniillee kaasanii khayrii guddoo tana haa saamataniif kaasanii, khayrii guddoo tana, khayrii hagana geettu saamadhaa jedhaniin alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuuhu khayrii tana saamatuun cufuma keennarraahuu haa jiraatu. Umriin gabaabaadha. Waggaa itti deebi'anii fi ittiin deebi'anii hin beekanii, achii asitti gartee daara akhiraa dabrun mala. Wanni kun waan waggaa keessatti gizee tokko namarra dhufu. Namni martuu haga dandeettiitiin saamatuu qaba. Namni khayriin hagana gahu tun jalaa tarte, hongoon sanii olii hin jirtu. Obboleeyyan kiyya, gartee dhufte nu bira geette, guyyaa 2 qofatu nu hafe. Khayrii tana saamatuun nurra haa jiraatu. Rabbiin nu haa waffaquu. Khayrii gartee gaa ashra al-awaakhir keessa jirtu, khayrii laylatal qadriin keessa jirtu, Rabbiin cufa kennahu haa waffaqu. Kanaa namni gariin ka halkan kana taphaan dabarsu jira, waan duniyaa fi akhiratti illee isa hin fayyanne. Gizee ammaa keessatti jawwaalarra osoo taa'an lafti namatti bariiti, osoo musalsala laalan, osoo muuziqaa dhageeffatan, khayrii hagana geettu dhiisanii taphatti waytii ufii fixanii. Umriilleen hin dabraa, waytiilleen hin dabraa, zamannillee hin dabraa. Kanaafuu eeggannee khayrii tana keessatti haa saamannu. Rabbiin khayrii guddoo isa keessatti nu haa waffaqu. Akkuma kana Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ashra al-awaakir kana keessa i'tikaafa masjida taa'uu turan. Sahaabaan Rasuullee akkuma Rasuulaallee akkuma kana taa'uu turan. Dubartiin Rasuulaallee akkuma kana i'tikaafa masjida taa'uu turan. Rabbiin ol aane ni jedha: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid." Dubartii gartee gaa ittiin kalaahinaa jedha, haga gartee gaa masjida keessa teettan ittiin kalaahinaa jechuun gartee gaa waan qalbii namaa sochoosu waliin taphatu, waliin cooruu, waan adda addaa waliin hin dalaginaa jechuu malee, zaahira kana salaama wal gaafatuun, wal dubbisuun dhoorgaa miti. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. كرنيان بودا رمضان كيسا كاعتكاف تاءن تهنيه جت عائشة رضي الله عنها، حتى توفاه الله عز وجل، haga دار آخرة ديمن رسول اعتكاف تاءني جت. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Eeganallee dubartiin Rasuulallee Rasuula booda akkuma san ictikaafa kana taa'uu turaniihi jetti. Garteen Ramadaana kana keessa Rasuulli gartee ictikaafa kataa'an tahan jetti kunyan boodaa gizee maraahu radiyallaahu anhu. Ammoo gaafa sanaa aakhiraa bultii 20 Rasuulli ictikaafa taa'aniihi jetti radiyallaahu anha. Ictikaafa jechuuni ilma namaa kanarraa citanii, cibaadaa bichatti qulqullaawanii, masjida Rabbii keessa taa'u, ka waan biraa hin dalayne. Khayrii aakhiraa tana saamadha jedhanii, leeylatal qadrii tana dhaqqabadha jedhanii, ashra alawaakirii Ramadaanaa kana dhaqqabadha jedhee, namni masjidatti deebi'ee shuglii duniyaa kana mararraa gartee gaa bultii haganaa tana, bultii 10 tana, umrii isaa irratti ka irra dhufte waggaa keessaa bultii kurnya tana Rabbiif kennee, masjidatti deebi'ee taa'ee cibaadaa Rabbii godhu. Masjida kana wayta taa'an, masjida keessa taa'anii haasa'uu fi miti, waan biraa dalaguu fi miti. Gartanii wanni isa keessatti dalagan Qur'aana qara'u, cibaadaa Rabbii godhu, zikrii Rabbii godhu, waan dandahaniin khayrii dalagu. Ictikaafni duuba sunnaadha. Abbaan fedhe hin dalagaa, abbaan fedhe hin dhiisaa, waajiban waajibaa miti. Kanaa yoo abbaan nazrii seene, yoo abbaan ufii ufirratti waajiba godhe, bultii haganaa masjida taa'uun irratti waajiba yoo ka abbaan jedhu taate, irratti waajiba taha. Yoo kanaan alatti ictikaafni sunnaa malee waajibaa miti. Ictikaafa masjida nama taa'u kana Sheek Uthaymin qooda sadihitti qoodan. Nama masjidaa bahu, namni masjidaa bahuu hin dandahamoo hin dandahu jechuu keessatti rahmatullahi alayhi, tokkoffaan waan daruuriitiif bahuudha jedhan, akka gartee hammaama dhaquufaa, akka wudu'a waddaatuufaa, akka nyaata nyaatee ol deebi'uufaa, waan gartee gaa akka janaabaa dhiqatuufaa, rakkoo jajjaba waan ilmi namaa itti hajamu xabii'an takka waan shari'aaf itti hajaman. Waan irraa hafuun hin dandahamne tokkoof masjida kanaa bahuudhaahi jedhan. Kuni gartee yoo masjida keessatti isaan aanjin hin baqqa'aa jedhan, gartee gaa isaa bahee deebi'uun i'tikaafa isaa kun irraan dhaabu kun hin baqqa'aa jedhan. Gartee namtichaan masjidaa bahee masjidatti deebi'uun kana keessatti wanni isa dhoorgun jiru homa takkaa isarran jiranii jedhan. Yoo ka masjida keessatti wanni kun isaa anja'u taate, masjiduma keessatti waddaata. Akka gizee ammaa kana kunoo gizeen tole, masjida keessatti bootamaa hammaamni illee achuma jira, bakkiin itti waddaatanillee nyaata illee achumatti namaa fidanii nyaatuun hin dandahama. Yoo ka masjida keessatti dandahamu taate, dhoorgaan qabu, masjiduma keessatti nyaate achumatti wadda'atee taa'aahii jedhan. Yoo ka masjida keessatti isaan aanjinillee taate, kuni gartee gaa itikaafa isaa hin balleessu. Bahee waan biraan dalaguu waan kana fudhatee deebi'uun isaa hin baqqa'a jedhan. Kalammata akka nama dhibame gaafatuufa, akka janaazaa duuka deemuufa, waan akkanaatii fi ka kanatti fakkaatu yoo wayta itikaafa seenu sharxii godhate maleen baqqa'uuhi jedhan. Yoo wayta itikaafa seenu sharxii godhatee waan kanaaf hin baya ka jedhu taate, bahee deebi'uu hin dandahaa. Yoo san hin tahin, bahuun hin tahu jedhan. Ka sadaffaadha, waan dalagaa duniyaa akka bittaa, akka gurgurtaa, waan adda addaatiif yoo ka bahu taate, i'tikaafni isaa hin citaahii jedhan. Qooda sadan kanatti qoodanii, Rabbiin warra gartanii waffaqamu nu haa taasisu. Ammoo namtichaan masjida keessa taa'ee garii jismii isaa alatti baasee yoo ka jedhu taate, homa takkaa hun qabu, hin baqqa'a. Aaishaan hin jetti radiyallahu anhaa, Rasuulli haala i'tikaafa taa'aniin mataa isaanii natti gadi baasanii mataa isaanii dhiqee fi filuufii ture jetti radiyallahu anhaa. Gariin jismii alatti bahuun homaa gartee waan i'tikaafa namarraa balleessu hin qabu. Ammallee haasoynillee haasawa halaalaa, waan macsiyaan keessa hin jirre, haasawa gabaabaa yoo gartee namaan haasawanillee i'tikaafa kun namarraa hin balleessu. Kanaafuuhu Safiyyaan radiyallahu anhaa warra Rasuulaa irraa itti dhuftee haasoyteenii xiqqoo isii biraa kaatee wayta isiin deemtu Rasuulli qajeelchanii biraa deebi'aniitiin jiran radiyallahu anhaa. Waan kana malee jiru, namtichaan eega i'tikaafa jedhee masjida taa'e, masjida kana keessa taa'anii jawwaalaan haasawaa ooluu, waliin taphatuu, kolfuu, wanni adda addaa hin barbaachisu. Wanni namtichaan saamatutti jiru cibaadaa Rabbiiti, irratti jabaatutu isarra jira. Rabbiin gartee warra khayrii duniyaa aakhiraa waffaqamu Rabbi nu haa taasisu. Akkuma san khaasii gartee gaa ashral awaakir kana keessa jiru irraa Laylatal Qadriin halkan gartee guyyaa tokkocha, halkan tokkocha san keessatti ibaadaa yoo godhatte, ibaadaa waggaa 83 fi wahitti qixxooytu halkan akkanaa kanatu keessa jira. Obboleeyyan kiyya, haga dandeettiitiin ashral awaakir kana keessa saamannee, ayyaamni gabaabduudha, umrii itti deebinaaf ittiin deebinuu hin beeynu. Khayrii isii keessa jirtu tana haa saamannu, khayrii duniyaa aakhiraa isii keessatti haa kadhannu. Milkaahuu kennatu mala. Du'aa'ii takkitti Rabbii nurraa qeebalee sababa saniin rakkoon duniyaa fi aakhiraa cufti nurraa deemuun mala. Warra khayrii Laylatal Qadrii waffaqamu Rabbiin nu haa taasisu. Ammaaf darsii kiyya asumatti isinii dhaaba. Haga darsii biraatiin walitti deebinu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.